dhaggeeffattootaa fi hordoftoota keenyaa oduu galgala kanaa qabannee dhiyaanneerra. Oduu waliin an Sanyii Abbomaatiin. Onkoloolessa 25 2022 jechuun guyyaa kaleessaa akkuma tibboota darbanii godina Wallaggaa Bahaa Ona Nunnuqumpaa keessatti haleellaan diroonii fi meegii 29 jedhamu gandoota akka Waamaa Guddattuu, Adaree fi kan kana fakkaatan keessatti raawwatameera. Haleellaa har'aa kanaan miidhaan uummata irra ga'e hanga ammaa baruun hin danda'amne. Rakkoo intarneetaa bakka adda addaatti ciccitaa waan ta'eef haala jiru adda baafachuun akkaan rakkisaa ta'uun ibsameera. Kana irratti jiraataa Nunnuqumpaa tokko dubbifneerra akka itti aanutti isiniif dhiyeessina. Oduun keenya immoo saniin boodatti fufa. Godina Wallagga Bahaa Nunnuqumpaadha. Galatoomee isin jecha kan rakkoon kun kan inni dura ga'e guyyaa gaafa 12/2/2015dha. Gaafa sana dirooniin kun qilleensa irra balali'aa turte, baay'ee adeemaa turte, dargaggoota hedduu, jaarsolii, namoota hedduudha kan isheen miidhaa turte. Kanumaan namoonni kun osoo isaan waldaadhaa galaa jiranii, waldaadhaa osoo isaan uummatni karaarra yaa'aa jiranii asii gadi dirooniin kun asii gadi rukuttee kan uummata kanaa balaa kanarra geessiste jechuudha. Haaluma kanaan namoonni kun namoota gara namoota 10dha kan madaa'ee, namoonni mucaan tokko immoo yeroo darbe seensa yuunivarsiitii Ambootti fudhatee kunoo galee deengaddaa waldaatii baasteedha kan isheen ajjeeste. Haaluma kanaan mucaan tokko wareegameera. Akkasuma namoonni gara namoota 10 kan ta'an immoo madaa'anii isaan kaan yaalarra jiru, isaan kaan immoo madooma isaatiin yaaliituun argatiin ammaa kunoo du'aaf jireenya gidduu jiru jechuudha. Haalli biyya keenya kana fakkaata jechuu barbaade. Maqaan isaa Biraanuu Raggaa jedhama mucaan wareegame kuni. Gaafa sana lolli tokkoyyuu hin turre, namni walitti dhukaase tokkoyyuu hin jiru. Uummanni kun waldaatii osoo isaan galaniidha kan isaan rukutaman malee lolli hin jiru, wanti tokko hin jiru. Kanuma jarra asii gad rukutaman duwwittiidha. Uummanni kun waa'ee diroonii kana maal hin beeku. Kanuma isaan asii gad rukutaman duwwittiidha kan isaan of argan jechaadha. Yaala mataa isaallee namni yaalu hin jiru, manni qorichaa hin jiru, yaaliin tokko hin jiru, karaan hin jiru. Biyyi keenya wanti tokko illee hin jiru. Achi wanti iddoo waa tokko bitattu hin jiru. Yaalii ta'uu hin argatiin hamma ammaa akkasuma hin jiru namoonni kun. Egaa akka nama tokkotti gaafa ilaalu kun uummata daguggaa sanyiitidha amma gaafa hubannu. Uummata ajjeesanii wanti dhufus hin jiru, furmaannis dhufus hin jiru. Waraana wajjin osoo walitti dhukaase lama tokko hin tanaa'edha malee uummata kana ajjeesee, uummata kana daguugee, uummata kana fitee, uummata dafqaan bulaa, qonnaan bulaa, hojjetatee bulaa waan tokkollee kan hin beekne, waan maalummaa waa'ee waraanaa waa'ee maalii kan hin beekne uummata nagaa akkasiin balleessuu yookaas ajjeesuu jechuun daguuggaa sanyiif deemama malee furmaata takkaallee waan fidu natti hin fakkaatu. Akka kiyyatti waan tokkoyyuu ajjeesanii wanti tokko wanti falli dhufu hin jiru waanta ta'eef daguuggaa sanyiif deemamaa jira jechaadha akka kiyyatti. Kan akka kiyyatti amma wanni kun rakkina keenya kana namni waan nu hin beekne wayii nutti fakkaata. Maalirree amma osoo gabaafamee osoo addunyaan nu dhagayeeti silaa furmaata argachuu danda'a. Garuu wanti nutti dhaga'amu yoo jiraate maaliif akka gurri keenya maaliif akka addunyaan rakkina keenya nuuf beeku dadhabe maaliif akka ta'e naaf hin galle. Isa kanaafiyyuu dhaabbanni yookaan immoo BBC VOA warra jedhaman kun maaliif akka dhimma keenya keessa galuu dadhaban amma ammaatti gaaffii anaaf. Isa kanaafiyyuu jarrumti mataan isaanii dhimma kana xiinxalanii rakkoon guddaan kan kaaba Itoophiyaarrayyuu kan lixa Oromiyaadha kan irra guddeessa biyya miidhaa jiru wanna ta'eef isa kanarratti osoo xiyyeeffatanii falli dhufuu danda'a wanna jedhamu nutti dhaga'ama akka kiyyatti. Salaayyee galatoomii akka kiyyatti dhaamsiin qabu yoo jiraate uummanni kun tokkummaadhaan qaama yookaas immoo mootummaa gabroonfataa uummata irratti raawwataa jiru kana tokkummaadhaan lolee injifachuun kan irra jiraatu yoo ta'e irraa kanatti akkasumatti hin cal jedhee asumaa gadi du'a duwwaa eeggata taanaan akkasumatti hin daguugamee dhumuudha waan ta'eef tokkummaadhaan ijaaramee hawaasni kun uummati kun bakka jirutti harka wal qabatee iddoo jiru socho'ee mootummaa kana yoo ofirraa lolirraa kanatti wanna tokkollee fiduu akka hin dandeenyaatti mul'atanaan. Akka kiyyatti paartileen Oromoon bakka bu'u jedhu kun uummata kanaaf dhaabbata yoo ta'e aleellaa mootummaan boombiidhaan uummata nagaa fixu kana dura dhaabbatanii yoo ittisan irraa kanaaf wanni tokkollee furmaanni dhufuu hin danda'u. Dhugumayyuu uummataaf dhaabbata, uummataaf qabsaa erga ta'e uummata kanaaf loluu qaba, uummata kanaaf dhaabbachuu qaba, miidiyaatti beeksisuu qaba, biyya alaa addunyaatti beeksisuu qaba, addunyaan nuuf beekuu qaba. Akkasumaan uummanni wallaalaan kun akkasumatti daguugamee dhumuurra qaamni Oromoof dhaabbatu kun ammayyuu hamma danda'ame dhaabbileen siyaasaa kamiyyuu wanna kana beekee addunyaatti nuuf beeksisuu qaban jedha dhaamsi kiyya.
Tole galatoomii akka qayyatti waan jedhu diyaaspooraa yookaas immoo uummanni biyya alaa jiran kun rakkina uummata kana rakkina qonnaan bulaa kana biyya alaa iddoo jirutti beeksisee akkamitti akka uummanni kun uummanni nagayaan kun akkamiin akka dhumaa jiru akka mootummaan kun akkasiin itti haasa'aa jiru kana mataasaa biyya alaa biyyaan uummata hin beeknetti beeksisee gurra ta'uufii qaba yookaas fala fiduufii qabaadha dhaamsi kiyya. Haaluma wal fakkaatuun onkoloolessa 23/2022 godina Shawaa Lixaa Aanaa Cobii ganda bakkee Hoofuu iddoo addaa Qaalee jedhamutti humnoonni qilleensa mootummaa paartii Bilxiginnaa haleellaa qilleensaa dirooniin uummata nagaa irratti raawwachuu maddeen himan. Haleellaan kun qe'ee namoota nagaa irratti raawwatamuu eeranii kanaanis namoonni 70 caalan lubbuun isaanii dhabanii jiru jedhan. Namoonni ajjeefaman keessaa 4 miseensota maatii tokko akka ta'an himameera. Kana malees namoonni nagaan 112 haleellaa kanaan madaa'uu ibsaniiru. Haleellaan kun namoota nagaa irratti akka xiyyeeffate jiraattonni ni dubbatu. Oduudhuma wal fakkaatuun onkoloolessa 21/2022 waaree booda godina Wallaggaa Bahaa Aanaa Nuunnoo Qumbaa bulchiinsa magaalaa Adareetti murni Bilxiginnaa haleellaa diroonii boombii gubbaa gadi darbateen qabeenyaan uummataa barbadaa'uu fi hanga gabaasni kun qindaa'utti namoonni 3 madaa'uu maddeen ibsanii jiru. Namoota haleellaa kanaan madaa'an keessaa kan maqaan arganne nama Carraa Geetaachoo jedhamu akka ta'ee fi namoonni biroo haleellaa kanaaf saaxilaman jiraachuu jiraattonni dubbataniiru. Humni Bilxiginnaa kun onkoloolessa 19/2022 Shawaa Lixaa Aanaa Meettaa Walqixxee keessatti haleellaa xiyyaaraa raawwateen lubbuun namoota 14 ol darbuu fi qabeenyi barbadaa'uun eerameera. Godina Shawaa Lixaa Aanaa Meettaa Walqixxee keessatti haleellaa diroonii dheengadda raawwatame hanga ammaatti maatii tokko keessaa obbolootni 3 dabalatee lubbuun lammiilee nagaa 14 darbee jira jedhu jiraattonni nuti haasofsiifne. Namoonni ajjeefaman kunis obboloota 3 maatii tokko barataa Tarrafaa Dhaqqabaa, barataa Mangistuu Dhaqqabaa fi barataa Bayyaa Dhaqqabaa dabalatee hedduun isaanii daa'imman barattootaa fi haadholiidha jedhu jiraataan godina sanaa namni nuti dubbisne. Ayyee maqaan kiyya Tolasaa Gammadaati. Meettaa Walqixxeerraa Lixa Shawaa jechuudha. Sirriidha. Amma naannoo keenya kanatti guyyaa 2 dura jechuunis guyyaa roobii irraa kaasee haalli aanaan keenya itti jiru ammaa gadda uffatee jira. Uummanni gadda keessa jira. Sababni immoo tarkaanfiin dirooniidhaan fudhatamee uummata illee otoo adda hin baasiin maatii tokko keessaa haga obboleeyyan 3 wareegamuu barattoonni kutaa 10 kutaa 12 maatii tokko keessaa baratan wareegamuutti gochaa ga'eetu jira. Irraa himumaa fi haga ammaa balaa dirooniitiin balaan qaqqabe namni haga ammaa wareegamuun isaa beekamee kan reeffi qulqullaa'ee ba'e nama 14 kan immoo ganallee guurramaa jirutu jira. Reeffi namaa kun kan gubateellee dhabamefaa jira beektee awwaaluufillee kan hin taane jechuudha. Reeffa ta'uufillee kan hin taane. Haalli aanaa keenyarra jiru ammaa fi akka kanaadha namni madaa'ee silaa gara hospitaala Injiinillee geeffamuu qabu. Daandii waan hin jirree fi haalli tajaajilli uummataa hundumtuu adda citeera waan ta'eef gara itti geeffamu hin jiru. Ammas namni gaddallee waliin taa'uu hin dandeenye namni nama 2 nama 5 yookaan immoo walii qabamanii yoo ta'an ammallee sodaan dirooniidhaan rukutamuu waan jiruufuu namni waliin gurmaa'anii gadda walirraa cabsuullee hin dandeenye jechuudha. Haalli aanaan keenyatti jiru amma akka kana. Fayyataa wanni kun lolatu naannoo sana magaala sana keessa ture moo maalirraa ka'eeti haleellaan diroonii kun? Sababni immoo waraana ture. Waraanni sa'aatii dheeraa fudhate. Waraana bilisummaa Oromoo kana dura sulula kana keessa ture gubbaatti ol ba'anii gara magaalaatti tarkaanfii fudhataa turani. Yeroo sana isaan gaafa roobiitti barii halkan magaalarra bulanii roobii ganamaanii otoo uummanni iyyuu quban qabaatiin dhukaasni tasa baname qaama mootummaa wajjin yeroo dheeraa walirra turanii ta'uma tarkaanfii sanaatiin qaamni hidhatee jiru kan mootummaan bobbaasee achi keessatti baay'ee miidhamanii nutillee kaa gadi baanee arguu hin dandeenye waan sanaa nama meeqatu irraa wareegamee nama meeqatu beellee waan jiru nagarree boodarra garuu lolichi gaafa dhukaasni qabbanaa deemu waraanni bilisummaa Oromoo ol jedhanii magaala keessa yeroo socho'uu eegalanittidha kan
dirooniin duuban dhufee jechuudha. Ergaa waraanni sun dhufee magaala qabatee waraana lafootiin erga wal dadhabanii diroonii fayyadamuun dhufee jechuudha gama mootummaatiin. Amma waan akka wanni qorannoon illee gaggeeffame hin jiru. Qorannoo tokko maleedha kan tarkaanfiin akkanaa kun fudhatame beektee ergaa nama sana rakkoon akkasii gama waraana laggaa dhufeen raawwatamee humni achi qabu akka malee alaa rukkutamee jennaan humni silaa inni eegumsaaf jedhee waraana kana sakatta'uudhaaf iddoo sana keechifatee ture ganama sana akka malee rukkutamee sababuma kana jecha haaloodhuma bahuudhaaf dhufee uummata rukkute malee qorannoon adda bahee namni nagaa fi waraanni sun garaagarummaa qabu turanii waraanni silaafuu bakkeen inni jirullee uummanni hin beekan gaafuma wal waraana agarra malee hundi keenya iyyuu hin beeknu. Innaa tarkaanfii gaafa isaa warri rukkutan qofaadha kan agarru tarii waraanni kun erga dhufee goda kana qubatee waggaa lamaan kana sulula kana keessa akka jiru nus numa quba qabannaa yeroo garagaraatti immoo dhufanii isaanis tarkaanfii ribeelolaa fudhatanii numa bahu magaala irraati. Inni miilanaa kan garuu xiqqoo kan adda isa godhu waraanni abootis oboon illee gaafa dhufu bifa kana dura uummanni hin beeknee fi baay'ina isaanii illee uummanni argee hin beekne mul'atanii. Sababa kanatti magaalli suni sadarkaa itti dhukaasa akkasiis uummannis argee hin beeku tarkaanfiin gaaf sana fudhatame suni isaanis nama baay'ee waraana irratti dhiibbaa uuman waraanni mootummaan achi qabu rukkutamnaan aariidhuma sana bahuuf jecha dhufee uummata nagaa sana otoo adda hin baasin magaala irratti isayyuu kan fudhatame beeka gara baadiyyaatti miti beeka. Amma haalli naannoo sana jiru akka amma jalqaba naa kaastanitti namoonni hedduun miidhamaniiru qabeenyaan hedduun barbadaa'eera. Qaamonni mootummaa dhimma kanarratti hawaasaaf wanni isaan himan jira. Kanaaf akkas goone kanaaf tarkaanfii kana fudhanne jedhanii yookiin immoo wanni isaan uummataaf ibsan jira. Aga ammaatti wanni tokkichi namni qabu uummataan illee kanatu jira yoo kana goone rakkoo kana keessaa baatu kun immoo kanaaf dhalatellee namni jedhe hin jiru hundumtuu adduma addaan reefa ofii gurrataa jira. Uummanni illee as gaddisiisu amma reeffi 14 kun magaalaa Goorootii fi magaalaa Aanaa Comeettaa walqixxee Eela magaalaa jedhamturraati. Gooroo keessaa ammayyuu reeffi gurramee qixxoofne. Kanaaf namni duraan gadda yoo namni namarraa wareegame walitti birmatee namallee awwaalaa amma namni nama awwaalullee hin jiru sababni immoo maali namni yoo walitti gurmaa'e diroonii namallee nama rukkutuu danda'a sodaa jiruuf jechuudha. Kiiloomeetira 110 wayii naannoo kiiloomeetira 119 maal fagaatti. Tole mee naannoo keessanitti jechuun haalli naannoo jiru akkaan ulfaataa dhufeera. Waan mana kaastaniin ala wanni biraa wanni jiru jira taateen gidduu kana naannoo sanatti ta'e. Taateen naannoo keenya jiru nuti akka beektuu argamsi naannoo keenyaa asiin sulula laga Magor kana gammoojjii lixa shawaa fi baddaa salaalee jidduu jiru kanaadha. Yeroo garagaraatti gammoojjii bitaa mirgaa kana irra darbee amma kunoo baddaa keessa illee ol ba'ee hammeenyi balaa waraana kanaatiin dhufu namoota nagaa gaaga'uutti jira. Amma kaleessuma kunoo wanti gara baddaa aanaa Wacaalee magaalaa Mukaturrii jedhan keessa mul'ate mucaa Buttaa Alamuu jedhamu dargaggeessa magaala keessa jiraatu jaarraa 21 keessa kunoo waboo deeggarte jechuun fannisanii mucaan fannoo dhumarratti du'e. Waan akkana kana fa'aa keessummeessu jira naannoon keenyaas jechuu kiyya. Tole mee gara fuulduraatti hawaasni keenya of eeggannoo akka godhuudhaaf keessattuu tarkaanfiin akka kanaa ammas deebi'ee uummata irratti raawwatamuu mala kan jedhu sodaan waan jiruuf uummanni keenya hawaasni of eeggannoo akka godhuuf waan argitan kanarra dhaabbachuudhaan uummata naannoo saniitiif maal dhaamtume? Ani uummata naannoo sanaati waan hin dhaamoo jiraatee kana dura sadarkaadhuma caarraa arganneeni waraanni kun lamaan wal adamsaa jiru waraana kana lamaan gidduutti akka namni keenya miidhamaa ta'ee nafnee keessayyuu waraanni kun tasa geggeeffamaa akkuma sagalee dhukaasaa dhaga'aniin namuu mana amantaas ta'ee tajaajila kamirraayyuu walitti qabamuu dhiisanii gara manaatti ol deebi'anii akka ta'anii fi amma danda'ame immoo ani qaamni mootummaa uummata kana mararfatee uummata kana na'ee kana booda garaa laafeetoo tarkaanfiin akkanaa uummata irratti akka hin deebine hin godhadhee abdii irraa hin qabu silaa ta'ee dheengadduma waan sana ilaalcha keessa galanii balaa kana hambisu turanii ammallee uummanni abshaala ta'ee gaafa rakkoon akkasii uumame kana booda arganii waan hin beekneef fakkaata dheengadda kana ta'ee namni kun dhukaasallee gabba'ee ilaaluutti kan rukutame jira
Kanaaf naannoo lolli itti geggeeffamu lolli kun tasa kaa waan ta'eef yeroo akkasii namni dafee gara mana ofii galee daa'ima ofiillee sassaabbatee akka ofitti isuu hamma danda'ame rakkoo guddaa dhufuu danda'u sana yoo xiqqeessanillee yaada jedhuun qaba. Tole galatooma gara xumuraatti finna gaaffiif deebii kan keenya amma hawaasaan akkana jettanii biyya kana keessa miidiyaaleen hedduutu jiru. Miidiyaaleen mootummaadhaanis hoogganaman kanneen immoo maqaadhaaf miidiyaalee dhuunfaa jedhaman illee hedduutu jiru. Miidiyaa hawaasaallee dabalatee sooshaal miidiyaa jechuu kooti. Miidiyaaleen kuni haleellaa dirooniidhaan uummata nagaa irratti raawwatame kan haga ammaa kanneen gabaasan irra xiqqaadha. Kanaaf miidiyaaleen biyya keessa jiran akkasumas mootummaadhaan kan hoogganaman jechuu kooti. Uummata kanaaf sagalee akka ta'aniidhaaf uummata kana rakkoosaa dararaa isarra dhaqqabaa jiru kana akka gurra addunyaatiin gahaniif wanni jettan yoo jiraate. Asirratti nuti abdiidhaa kutanneerra rakkoon Oromoo irra gahaa jiru nuti fakkeenya Oromoo gaafa jennu akka naannoo kanaa itti erga rakkoo akkanaa nurratti raawwatamuu qabee rakkoo akkanaa erga keessummeessuu qabnee waggaa lamaaf deemnaa gaafa manni nurratti gubatu gaafa namni dhaadhabee ajjeefamu kanarra darbee immoo kinoo dirooniidhaan samiirra gubbachuun dhufee gaafa kana feesbuuk irratti waan tokko hoogganamni jedhanii nagarraan achitti miidiyaaleen mootummaadhaan bobba'anii miidiyaalee jajjabaanii silaa dhageettii qabanii Oromoo dhummaayyuu dhageechisuu addunyaa naaf Oromoo dhumti gara biraallee akka nu dhaga'uuf namni waa tokko gochaa jiru hin jiru. Kun immoo cubbuu waraana nurratti gaggeeffamurra cubbuun miidiyaalee nurra jiraachuu isaa agarsiisa. Amma ani waan jedhu yoo jiraate miidiyaaleen gartuu siyaasaa amma aangoorra jiru kana deeggaru yoo hin jedheen achitti jechi biraa waan hin jedhu naalaa bada. Otuma argaa jiranuu as funyaa Finfinnee alatti akka barnoonni hin jirre funyaa Finfinnee alatti akka qonni hin jirre otoo arganuu asfaaltii irra waan jiru qofa waraabanii biyyi nagaa jechaa jiru. Biyyi kun immoo asfaaltiin immoo biyya kana keessa amma uwwisee jira yoo jenne ilaallee waanuma beekamu waanuma addunyaa ittiin nu beeku baadiyyaa hundi rakkoo kanatti jira rakkoo waraanaati keessummeessuu jirra bitaa mirgaanuu namni kana nu gabaasu hin jiru yoo danda'ani barri kun ni darbuun hin dhiisu abbii wareegamus namni hundi hin dhumu miidiyaan amma danda'anii harka sagalee nuu ta'anii miidiyaa dhumti immoo akka keessanii kunillee yerootti deddeebianii akka nu gaafata warrumti nu hirmatan iyyuu jechuun barbaada isaan humtu nu jabaatanii warra kaan yoo nu ga'an jechuu malee waan miidiyaa kanaa baay'ee gaafii nu ta'aa jira. Tole galatooma gara xumuraa irratti ammas gaafiidhuma wal fakkaatuun isiniif dhiyeessa akkuma dhaamsa gama keessanii kana hawaasaan geessaniif akkuma beekamu ilmaan Oromoo hedduun biyyoota hambaa bakka adda addaa bakka sagalee isaanii walabummaadhaan gabbaanii dhaggeessisuu danda'an keessa jiru. Awurooppaa keessa, Eeshiyaa, Ameerikaa bakkoota adda addaa diyaaspooraan Oromoo jiru. Kanneen rakkoo uummata keenyaa baasanii ibsuu danda'an diyaaspooraan Oromoo akka sagalee isiniif ta'aniidhaaf rakkoo hawaasa kanaa akka isaan bahanii dubbataniidhaaf wanni jettan yoo jiraate asumaan itti naa dabalaatii dhaamsa keessan xumuraa naa gootanii gaaffiif deebii keenya kanumaan goolamnaa. Tole asirratti waan hin jedhu yoo jiraate kana dura waggootii 5 darban keessaa yeroo jijjiirama mootummaa jijjiirama jedhanii balaan kun itti dhalate kan otoo hin dhufin dura yeroo uummanni sochiirra jiru barataan tokko yoo du'e biyya alaati Oromoonni walii birmatanii sadarkaa itti hiriira ba'anii sagalee keenyallee dhageessisuu turanii amma garuu yeroo itti namni manni nurratti gubatee midhaan mana keessa gubatee horiin mana keessa gubatee haatiif abbaan otoo mana hidhaa jiranuu haalli qabeenyi isaanii gubatee jirutti aga amma namni sababa kana gaafuma tokkollee hiriira nu ba'aa jiru nagarruu namoonni kana dura immoo beekamtii qabanii qabsoo kanaanillee leelloo qaban maqaa gaarii qabanii addunyaa birattis biyya kanattis har'a garuu balbala cufatanii taa'aa jiranii kun immoo gaafii guddaa nutti uumeera kaleessayyuu daldalaa fi waan jedhu nu kaasisaa jira. Ammas waan nuti jennuu jiraate keessattuu uummata keenya gara biyya alaa jiranii uummanni isin ittiin dhaadattanii uummanni isin gaafa barbaadan ittiin sirbitan har'a ibiddaan gubachaa jira. Har'a yoo sagalee isaanii taatanii akka rakkoo keessa jiru addunyaaf hin dabarsine
dhaadannoon yeroo kaanii nuti Oromoodhaa Oromoon abbaa biyyaati jedhanii miidiyaan dhiichisanillee waan bu'aa qabuun fakkaatu. Amma kanatti yoo nuun birmannee yaada jedhuun kaasaa komii guddaa irraa qabna jechuu kiyya isaan irraa walii gala. Ajjechaan lammiilee nagaa irratti mootummaa faashistii Itiyoophiyaatiin raawwatamaa jiru akka dhaabbatu dhaabbileen siyaasaa Oromoo gaafatan. Adda bilisummaa Oromoo fi paartiin koongirensii Oromoo ajjechaa lammiilee Oromiyaa irratti murni biltsiginnaa raawwataa jiru hatattamaan akka dhaabbachuu qabus gaafatan. Mootummaan Itiyoophiyaa qaamolee tikaa fi waraana isaan ajjechaa lammiilee nagaa irratti raawwatu cimsee itti fufee jira kan jedhe ibsi adda bilisummaa Oromoo. Dhaabbanni mootummaa gamtoomanii fi hawaasni idil addunyaa dirqamaa fi itti gaafatama isaa akka bahu ammas irra deebiidhaan waamicha goonee jirra jechuudhaan ibsa isaa keessatti addeessee jira. Ajjechaa mootummaan Itiyoophiyaa walitti fufiinsaan karoorfatee namoota nagaa irratti raawwachaa jiru ilaalchisee hawaasi idil addunyaa tarkaanfii barbaachisaa ta'e akka fudhatuuf duuka buunee saaxiluudhaan waamicha dhiyeessaa akka turre ragaalee keenya armaan dura irraa mirkaneeffachuun ni danda'ama jechuun adda bilisummaa Oromoo ibseera. Gaafa onkoloolessa 19/2022 godina Wallaggaa Lixaa aanaa Saasigaa magaalaa xiqqoo Tsiggee jedhamtu keessatti finxaaleeyyiin naannoo Amaaraa hidhatanii bobba'an humnoota federaalaatiin kan deeggaraman yoo ta'u lammiilee nagaa 9 ajjeesuun namoota 3 madeessanii jiru jedha ibsi adda bilisummaa Oromoo. Kana malees gaafa onkoloolessa 20/2022 humnoonni qilleensa mootummaa federaalaa kutaalee naannoo Oromiyaa harka caalaa keessatti mootummaa Itiyoophiyaa weerara humna qilleensaa gaggeessee jira. Kanumaan godina Shawaa Lixaa Finfinnee irraa kiiloomeetira 70 fagaattee kan argamtu Onameettaa Walqixxee magaalaa Minaareetti haleellaa qilleensaa raawwateen lammiileen nagaan ajjeefamanii kaan ammoo madaa'anii jiru jechuun ibseera. Namoota miidhaman keessaa namoonni 3 maatii tokko akka ta'e adda bilisummaa Oromoo ibsa isaa kanaan addeesseera. Dabalataanis gaafa onkoloolessa 22 fi 23/2022 ammoo godina Shawaa Bahaa Ona Fantaalee, godina Shawaa Lixaa Onoota Meettaa Walqixxee, Gindabaratii fi godina Wallaggaa Bahaa Ona Nunnuu Qumbaa keessatti haleellaan qilleensaa meegii 29 cimee itti fufeen namoonni nagaan hedduun du'anii kaan ammoo madaa'aniiru jechuun adda bilisummaa Oromoo gabaaseera. Bakkoota kanneen keessatti iddoowwan hedduutti manneenii fi qabeenyaan miidhamtoota keessattuu beelladoonni fi meeshaaleen bu'uuraa jireenyaa akka barbadeeffaman gabaafameera. Haleellaan qilleensaa kun onkoloolessa 22/2022 godina Shawaa Bahaa naannoo Fantaaleetti itti fufuun isaa gabaafameera. Baay'inni namoota ajjeefamanii bakkoota hunda irraa adda baasuun rakkisaa akka ta'e ABO'n ifa taasiseera. Hawaasni addunyaa murna lubbuu lammiileef xiyyeeffannoo kennuu didee ajjechaa gara jabinaa akkasii raawwachaa jiru kana irratti tarkaanfii fudhachuuf itti gaafatamummaa akka qabus ABO'n yaadachiiseera. Dhaabbanni mootummoota gamtoomanii bu'uura sanadoota mirgoota namoomaa chaartarootaa fi waliigalteewwan biroo keessatti tumameen qorannoo walabaa geggeessuu fi yakkamtoota seeratti dhiyeessuuf dirqamaa fi itti gaafatama isaa bahuu akka qabu adda bilisummaa Oromoo akeekkachiiseera. Kanaanis dhaabbanni mootummoota gamtoomanii fi hawaasni idil addunyaa gochaa hammeenyaa Oromiyaa keessatti raawwatamaa jiru osoo beekanii callisanii dhiisanii lubbuu nagaa baraaruuf tarkaanfii barbaachisaa akka fudhatan dhaammateera. Oduun wal fakkaatuun KFO'n naannoo Oromiyaa keessatti ajjechaa lammiilee nagaa irratti raawwatamaa jiru gama hundaanuu hatattamaan dhaabbachuu qaba jechuun ibseera. Biyya Itiyoophiyaa keessatti jijjiiramni qabsoo uummataatiin sirna mootummaa abbaa irree Adwaayii ofirraa kuffisuuf geggeeffame butamee ce'umsi gara dimokiraasiitti godhamu erga fashalee as waldhabdeen siyaasaa walwaraansi lubbuu namoota nagaa kumaatamaan galaafate erga dhalatee bubbulee jira jedha ibsi KFO. Humni aangoo mootummaa qabatee biyya bulcha jedhaa jiru rakkoo siyaasaa furachuu dadhabuu isaatiin nan furadha yoo jedhe ammoo qawwee qofaan jechuun humni isaa namoota nagaa irratti tarkaanfii gara jabinaa fudhachaa ajjeesaa manaa fi qe'ee isaa ibiddaan gubaa kaan ammoo buqqisaa jiru jechuun mootummaa Itiyoophiyaa komateera.
Kana bira darbee maqaa tarkaanfii farra riphee loltuu jedhuun humnoonni finxaaliyyii naannoo Amaaraa Faannoo jedhamee beekamu dabalatee humnoonni adda addaa naannoo Oromiyaa fi naannoo Oromiyaan alatti ijaaramanii mootummaadhaan deeggaraman kan baay'atan yoo ta'u, humnoonni kunis ajjeechaa namoota nagaa irratti bal'inaan bobbaafamanii jiraachuu KFO'n ibseera. Dhiyeenya kana naannoo Oromiyaa iddoowwan garaagaraa keessatti haleellaa lammiilee nagaa irratti kallattiin humnoota mootummaa fi finxaaliyyii Amaaraa Faannoo dabalatee geggeeffamaa jiru hammaatee jiraachuu ibsuun bultiiwwan 14 ji'a onkoloolessaa keessa qofa waliigalatti namoonni nagaa lakkoofsaan 120 ol ta'an gara jabinaan akka ajjeefamanii jiran KFO'n ibsa isaa kanaan addeesseera. Onkoloolessa 5 godina Wallaggaa Bahaa Aanaa Kiiramuutti humnoonni finxaaliyyii Amaaraa Faannoo jedhaman kan mootummaadhaan deeggaraman Oromoota nagaa 30 kan ajjeesan yoo ta'u, haaluma wal fakkaatuun humnoonni kun onkoloolessa 9 godina Wallaggaa Bahaa Aanaa Saasigaa gandaa Tsiggee jedhamutti lammiilee Oromoo 8 haala suukanneessaa ta'een ajjeesaniiru. Kan ajjeefaman keessaa abbaa qabeenyaa mana daabboo obbo Kaasahuun Adaanee kan jedhaman nama nagaa daabboo gurguree jiraatu billaadhaan morma gorra'anii ajjeesaniiru jedha ibsi KFO kun. Yeroo ajjeechaan kun raawwatamu uummanni naannichaa humna mootummaa naannoo magaalaa Naqamtee jirutti iyyachuuf wayita adeeman deebii akka hin arganne ibsi KFO kun addeesseera. Manni miidhamni irra gahee jiru kun humna raayyaa ittisa biyyaa dhiyeenyatti masaraa kumsaa morodaa qubatee jirutti lubbuu nu baraaraa jedhee iyyannoof yoo deemu qawwee itti dhukaasanii akka bittinnaa'u godhamee jechuun addeesseera. Haaluma wal fakkaatuun onkoloolessa 9 godina Shawaa Lixaa Aanaa Meettaa Walqixxee ganda Qarree Heexoo jedhamutti rukuttaa diroonii humnoota mootummaan geggeeffameen daa'imman, dubartootaa fi maanguddoota dabalatee namoonni hedduun ajjeefamanii jiru jedha ibsi KFO. Haleellaa kanaan manneetiin jireenyaa fi manni barumsaa manca'ee jiraachuus eereera. Dabalataanis onkoloolessa 2015 godina Wallaggaa Bahaa Aanaa Waamaa Galoo akkasumas onkoloolessa 13 godina Shawaa Bahaa Aanaa Fantaallee haleellaa xiyyaaraa waraana miigii 29 jedhamuun raawwatameen lammiileen nagaan ajjeefamuu ibsee jira. Gama biraatiin onkoloolessa 13 godina Shawaa Lixaa Aanaa Cobii ganda Bakkee Oofuu jedhamutti haala itti gaafatamummaa hin qabneen haleellaa diroonii humnoota mootummaatiin raawwatameen daa'imman umurii 7 fi 10 ta'an, haadholiin, daa'imman, maanguddoonni akkasumas qaama miidhamaa gurri hin dhageenye dabalate namoonni nagaan hedduun ajjeefamaniiru. Haadha daa'imaa Alamiituu Jaagamaa, daa'ima umurii ganna 10 Qabbannee Tasfayee fi qaama miidhamaa Tujaaraa Dabalaa Jabeessaa jedhaman bakka qonna isaaniitti otoo oomisha boqqolloo sassaabbataa jiranii kan gara jabinaan ajjeefaman ta'uu addeesseera ibsi KFO kun. Walumaa galatti mootummaan aangoo qabatee jiru dirqama nagaa uummataa eegsisuu baachuu dadhabuu bira darbee humnoota isaatii fi humnoota isaa deeggaraniin waliin ta'uudhaan diroonii fi xiyyaara waraanaa fayyadamee ajjecha uummata nagaa irratti bobba'ee jiraachuu ibsuun ajjechaawwanii fi dararaan uummata Oromoo irra gahaa jiru akka ukkaanfamee hafus haala qindaa'een odeeffannoon akka hin baane godhaa jiraachuu fi kun immoo yakka dhala namaa irratti raawwatee fi seera addunyaattis kan cabse ta'uu KFO'n hubachiiseera. Kana waan ta'eef jedha KFO'n, tokko uummanni addunyaa dararaa daangaa darbee uummata Oromoo irratti mootummaa biyya bulchaa jiru ofiin jedhuun gahaa jiru akka beeku. 2. Miidiyaaleen addunyaa fi jaarmiyaaleen mirga dhala namoomaaf dhimman kanaaf xiyyeeffannoo akka kennan gaafanna. 3. Dhaabbanni mootummoota gamtoomanii keessattuu gumiin nageenya addunyaa dhimma kana irratti atattamaan akka mari'ate qaamolee bilisa ta'aniin ajjechaawwan kunneen akka qorataman, humnoonni sarbama mirga dhala namaa kana irratti hirmaatan akka seeraan gaafataman
kallattii akka kaayan gaafatan. 4. Jaarmiyaaleen siivilii biyya keessaa fi alaa kanneen mirga dhala namaa fi miidiyaaleen Oromoo gocha gara jabinaa kana saaxiluun uummata isaaniitiif akka sagalee ta'an gaafanna. 5. Uummanni Oromoo balaa irratti aggaamame kana hubatee qabsoo mirga ofii kabachiisuu jaarmiyaalee isaa cinaa hiriiree akka itti fufu waamicha dhiyeessee jira. 6. Jaarmiyaaleen wal waraanaa jiran hundumtuu waraanaa fi walitti bu'iinsa uummataa miidhuu kanarraa of qusachuun waltajjii marii fi araaraatti akka deebi'an waamicha goona. Hordoftoota keenya oduun keenya ammas akkuma itti fufetti jira. Oduu biraatiin guyyaa kaleessaa jechuun gaafa onkoloolessa 25/2022 godina Harargee Lixaa aanaa mi'eessoo araddaa daalachaa ganda qimixxaa keessatti gabroonfataan abbaa irree hawaasa walitti qabee isin maatii shaniitii jechuun nama lama ija hawaasaa duratti rasaasaan rukutanii ajjeesuu maddeen nuuf himanii jiru. Akka maddeen jedhanitti namoonni nagaan murna PP'n rukutaman kunneen maqaan isaanii 1 Mahammad Aliyyi Adam, 2 Alii Xayyib nama nagaa maatii shaniiti jechuun kan galaafataman yoo ta'u manneen jireenya hawaasa nagaa 5 abiddaan gubanii balleessuun dhagahameera. Haaluma kanaan namoota manneen jalaa gubatan Ahmad Mahammad, Abdii Ahmad, Abdallaa Mahammad Waaree, Adam Umaree Wadaay, Abdii Mahammad Surur yoo ta'an namoota hedduu irratti dhukaasa banameen madaawanii jiraachuun barameera. Hordoftoota keenya oduun keenya galgala kanaas kanuma.